Godhu. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ijoollee ta'e dhaamsaas ni qabna, du'aa isiniif goona. Maaliif Rabbii keenya subhaana wa ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruuf akkuma jedhu waanuma isin guututti duraanuu haffaztanii jirtan san Rabbii keenya subhaana wa ta'ala dhaamsa nu godhee jira jechuudha. Dhaamsi kun wannummaan duraan boodatti hafneef qarnii feeqeentamaa wotaa wanni boodatti hafneef barnoota kana jechuudha. Ara subhaana wa ta'ala Rabbii nurraa bane ol nu fuudhee akkasumatti ol isin haa fuudhu. Rabbi ol isin haa fuudhu. Waan xiqqoon qabatinaa jechuudha. Deebitanii karaarra deddeemtanii karaarraa waa haruu namaa ergaa dhaquun qabatina. Waan qabattan gurgudduma qabadhaa, guddoo san Rabbi isin haa kennu. Guddoo san Rabbi isin haa kennu. Barnoota kiyya kanaan anumaa xayyaara oofaa qabadhu jechuudha. Tummaan tunuu laa. Gad deebi'eetiin irra guddaa dhaamsa dhiira kanarra isin ijoollee talaamiizota barattootaa kana shamarran kanaan isin dhaamuu barbaade jechuudha. Barattanii hanqa feetan barattanii barnoota bakka guddoo tanaan geessanii booda gizee gabaabduu takkatti nasiibaa ture jettee goflola karaarra deemu ka barnoota hin qabnetti ida'amuu keetiin sodaadhe jechuudha. Rabbi jaamatti Rabbi isin ida'in. Dhama'aan Rabbi isin ida'in. Laa Rabbii keenya subhaana wa ta'ala hogguu namaa taasisuu fedhe gizee daqiiqaa gabaabduu tokko namaa taasisa jechuudha. Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa taasisu. Mee wanni warri niin barsiisa kollejjii tana ilaa ka addunyaa cufaatu naaf barsiisa iyyuu mee harka baasi isinumarra. Allahu Akbar! Akkasumatti insha Allah ammas hooggansiita biyyaa kan bulchiinsa guddaa kan anumaa torkaa harkaa fuudhaa kursiisan kayyuu isinirraa hoo? Ni beektanii mire? Oromoon Oromoo dabarsitiimi? Oromticharraa anumaa fuudha kayyuu? Isin cuftinu? Allahu Akbar! Namni waa sadi dhabe bakka hin ga'uu jedhan. Namni waa sadi dhabe. Namni waa sadi dhabe bakka hin ga'uu jedhan. Waa sadeen ni'imaa takka hogguu Rabbii subhaanahu wa ta'ala namaa kan hogguu ni'imaa takkaan si qananiis kajeelloo fuulduraa hogguu qabaatte bakka sadiitti addaan qoodamuu qabde jedhan. Ta duraati hogguu Rabbiin ni'imaa akkanaa tana namaa kan maasha Allah jedhan jechuudha. Maasha Allah jedhame. Maasha Allah. Ni'imoota nama kan ta'e si qananiisuu kanaafuu takka teetii tan akka keetii kana meeqaan ta'uu mana ciita. Karaarra dhamaan akkana mana deema. Hakaafee kuulii dalagu jira. Rabbiin si qananiisee bakka tanaan si ga'uudhaaf alhamdulillah yaa. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Itti aansee sadaffaadhaaf. Itti aansee sadaffaadhaaf waan jedhanii jira jechuudha. Kaan maasha Allah jedhan, kaan alhamdulillah jedhanii mire Rabbiin ni'imaa dhuftu san namaa ida'uudhaaf maal jedhan? Insha Allah jedhan jechuudha. Insha Allah. Taganaatis Rabbi isin haa kennu. Taganaatis Rabbi isin haa kennu. Dura taa'oota keessan barsiisota keessanii fi warra akkana walitti isin qabee mataa isinii ta'e kanaas Rabbiin oliin isaa naa fadhu. Isinis akkasumatti isinii naa fadhu. Du'aa isheenii bakka bu'aa sheekaa isinii godhees Rabbi isinii haa qeebalu. Ta isin godhachuu jirtaniis Rabbi isinii haa qeebalu. Atiis gurbaa ogguu fixxee bakka geesse gurbaa raaziyaa aalima Rabbii Rabbi si haa kennu. Kalaal itti ilaaltu ogguu si dura deemu si gammachiisu. Kataa'u si gammachiisu. Ka haasa'u biyya gammachiisu Rabbi si haa kennu. Ka qooma furrii ka biligaa aananii ka jaansan takka dhageessanii. Kabar harka keessa kaayyatee harki isaa qullaan taane. Ka deddeemee karaa irratti waan fidne jechuudha bar. Ka hogguu takka illee hudduu keessa sin dhiinne. Ka hudduu duuba achi garagalee keessa keessaa baafatee hudduu duuba achi garagalee maallaqa sitti kennine jechuudha. Waan qabu si harka kaayee haadha mana kiyyaa kasiin jiru Rabbi si haa kennu. Akkasii Rabbi si haa kennu. Akkasii Rabbi si haa kennu. Laaltu si gammachiisee taa'u si gammachiisee haasa'u ka si gammachiisu Rabbi si haa kennu. Moo fedhee bar Rabbiin mana kana si dhaalchisaa gabriitii Rabbi. Hin danda'u Rabbiin. Mee kan mana kana na dhaalchisa jettu beekama. Allahu Akbar! Rabbi si haa dhaalchisu. Rabbiin hin danda'u. Hin danda'u. Rabbi si haa dhaalchisu. Rabbiin kafuuru rahiimii bara. Kun dabruu akkanaa kana akka ishee daawwi kana meeqaa eebbisuu yaana bara. Meeqaa maqaa amata eebbisuu yaanu jira. Kaganaa achi booda eebbisuu yaanu jira. Takka obboleettiin ta'e harkattu. Takka kaan taanii torkate jechuudha. Walumaa rabbi isin haa faayu. Rabbi isin haa faayu. Nuti gaa namni amma as keessaa ibnuu qabee ni qaba yoo takkaas asii ichi kan hin deebi takkaas asii achi kan hin deebi. Ni eeyyamtani takkaas asii ichi kan hin naafu takkaas asii ichi kan hin naafu manni sheekaa jiru lakki manni sheekaa jiru. Ni eeyyamtani kana ni taati. Quraana rabbiitii jaami ijoolleeti jedhee quraana rabbiitii duuba taati. Rabbi isin haa milkeessu. Isin cufaa rabbi isin haa milkeessu. Atiis takkanaa ta'u uffattee diin rabbii bartee janaabtaa dhiqachuu bartee karaarraa manatti ol galte rabbi si haa kennu. Rabbi isin haa kennu. Du'aayi naa godhaa jee kanaa godhaa jee kafi qabi cuftinuu mataa rabbi isin haa afiyyu. Mataan sin dhukkubin. Gabricha rabbii gabrittii rabbii mataan sin dhukkubin. Waraqaa laaluu dadhabdee waraqaa mana dhiiftee guyyaa tokkollee qarii taatee manan oolin. Karaarra deemtee balaan sin tuqin. Shayxaanis itti hin fayyadamin. Zaalimni isinitti hin fayyadamin. Kitaaba waan barattaniin dhabdanii haadha abbaa keessanitti waa isinii kennuu dhabee kiraa dhabdanii mana rabbi isin hin oolchin. Yuunivarsiitii miti kolleejjii addunyaa warra dorgomu rabbi isin haa godhu. Warra Ameerikootaa fi Awurooppoota cufa keessa deemee dorgomu rabbi isin haa godhu. Waraqaa sanii rabbi isin haa muru. Yaa rabbi aamiin. Yaa rabbi aamiin. Hogguu dalagan jedhan hogguma dura itti eegalan manaas firra ijaaran jedhan. Akkasiiti arruma asumatti rabbi kadhatallaa. Yaa rabbi kiyya hogguuniin qaraatii tana fuudhee bakkaan ga'e. Haadha abbaa kiyya akkanaan godha eegas booda jaartii tiyya takkanaan haa kan jettanii isinii kadhatan jechuudha. Dura ofirraa kadhatanii bara booda takka biraatiin nama dhufaa jechuudha. Tana tan ta'iniitu karaa keessaa nama dhufa. Akkasan isinitti hin dhufne isinis warra kadhatu rabbi isin haa godhu. Yaa rabbi aamiin. Khayriya mana lamaanii rabbi isin haa kennu. Yuunivarsiitii kolleejjii maal jettanii? Oolummaa. Yuunivarsiitii. Oolummaa. Oolummaa. Shamarree siidhaa. Shamarree siidhaa. Shabaaba siidhaa. Barsiisaa siidhaa. Allahu akbar. Cufti hayaa isiniin haa jettu. Hayaa isiniin haa jettu. Manni ziyaaruu dhuftan kun quraan mana quraana rabbiitii mire. Quraanni rabbii ragaa isinii haa ba'u. Quraanni rahmaan ragaa isinii haa ba'u. Eeddamtu fuulduree keessan isinii haa ta'u. Dugda dubbee keessan isinii haa ta'u. Moggaa keessan lamaan rabbi isinii haa ta'u. Isinii miti nama karaa isiniitti hidhamellee rabbi haa milkeessu. Ka shariika isinii ta'e isinii hidhame sanillee rabbi haa milkeessu. Makiinaa isin fidde rabbi haa milkeessu. Ka shariika isinitti ta'e isinitti hidhame rabbi haa milkeessu. Ka yaadaan isinii wajji jiru rabbi isinii haa milkeessu. Allahu akbar. Allahu akbar. Yaada qabdanii yaada isinii haa guutu. Tinde marraan jira. Takka tayyatteen beeku. COC immoo tinde. Exist jedhanii takka jirti maas. Walitti akka COC tin deema. San maqaa siin beeku keessa guuttatte. Akkasii miti turtii isinii haa taatu. Anaa tarkaanfachuu deemuu ishee Ibraahim keenya kun gaa. Anaa guddisee bara sumatti. Akkasiiti akkasiin afaan kaa'eeti. Rabbi isaa afaan rabbi haa kaa'u takka illee. COC rabbi illaa ija guduunfi rabbi isin haa godhu. Bar zaalima zaalima fide malee zaalima waan zaalima kanaa tana fide malee barnoota wallaaltaniiti miti bar. Waan san itti haqu wallaaltaniiti. Hin wallaallee bar. Akkamitti nu harcaafnaa dhaarti bar. Rabbi si haa harcaasu. Rabbi si haa harcaasu. Isin dura haa kaa'u. Harka guduunfi ija guduunfitti rabbi isin haa godhu. Aliif baataa isaa ni wallaaltani. Aliif baataa isaa rabbi isin haa godhu. Faatihaa rabbi isin haa godhu. Faatihaa ni wallaaltani. Hogguu isin dhuftee faatihaa isin haa godhu. Akka faatihaa quraana rabbii ta'u wallaalchifamne rabbi isin haa godhu. Qubee arabaffaadhaa talaawwaniidhaa rabbi isin haa godhu. Aabaa caadaa ni wallaaltani deetanoo. Kana rabbi isin haa godhu. Taanis aabaa baabuu san rabbi isin haa godhu. Yaa rabbi aamiin. Takka ijoolleen jettuu sanis waliinis ooluma. Barnoonni keessan. Qalamni keessan. Dabtarri keessan. Maasha Allah. Boorsaa seerkaa buuse. Wanni rabbi seerkaan kaa'in. Mee tafaltii naruu fadha jettu baadiyyaa deebi'ee. Ni jirti. Eh? Ittiin deemina? Ittiin deemina? Gandaa gallee dhiifnee ni gallaa? Hin gallu jechuudha wallaahi ijoollee tiyya hin gallu. Kanuma boodarra wal boodarra oomishaa yaana malee hin gallu jechuudha rabbii keenya biraan taate. Isinoo dhiiftanii baajaajii fi yoonni inni galtanii maal fuutan? Kursii. Kursii. Eessa gaachooliin? Finfinnee. Allahu Akbar. Adaamaa irraa kaasa achitti rabbi isin haa dhaalchisu. Rabbi isin haa dhaalchisu. Asirraa kaasi taakka lama cufa isin haa dhaalchisu. Wal booda wal booda wal booda rabbi isin haa dhaalchisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Warruma waan nam tolcheedha. Wanni nam tolchee nama dhibdu bar. Quraana rabbiitti silaa nama dhiba malee wanni tolchee nama dhibdu. Amma amma qayyaranii mire waan kanumaa warra kaayu rabbi isin haa godhu. Warra kaayu rabbi isin haa godhu. Abbaa biiroo barnootaa kanama mokkoru san rabbi isin haa godhu. Eenyu tokko kawani dhiyeessuu jiran san ka. Birhaanuu Naggaa kursii san rabbi si haa kennu. Kursii san si haa kennu. Nama islaamaa hooggantaa bira guchina san si haa kennu. Rabbi si haa kennu. Zaalima uummata Oromoo ijoollee Oromoo maqaa keessa laallatee barri nuti wanni nuti dabarsine abbaa laallataniiti maqaa abbaatiin nama kuffisaa turanii bar duratti. Maqaa abbaatiin nama kuffisa akkasitti kufa gaafa nuti qaraan gaafa nuti qaraan ijoollee Amaaraa nu dura baati. Ani amma ilaa torbaan qaree gaafa duratti amareessa kanatti ijoollee bara amma Amaarinyaa naa qaraayisa ijoolleen tiyyan beektu Amaarinyaa. Ijoollee Amaaraa nu dura baasan kan nuti hizaaba kan akka ajaa'ibaa dura dhooyinu isaan nu dura baasan jechuudha. Booda lollee hiriiratti baaneeti firra akkasitti wani jenne rabbiin oluma rabbi isin haa oofu. Bakka cufa ija guduu fi rabbi isin haa kennu. Rabbi isin haa kennu. Hayaa isin haa jettu. Haadha abbaa keessanii rizqii isin itti haa kennu. Fayyaas isin itti haa ta'u. Gaarii duniyaa walitti isin haa qabu. Hamtuu duniyaa rabbi isin irraa haa qabu. Mooraa bal'oo si haa kennu. Mooraa bal'oo si haa kennu. Mooraa bal'oo isin haa kennu. Intala raaziyaa rabbi isin haa kennu. Falaatu si gammachiiftu rabbi si haa kennu. Falaatu si yaamtu oo si jalaa seetu rabbi si haa kennu. Ta'uu gaati ciiftanii duutee si seetu rabbi si haa kennu. Lafa si dhungootu rabbi si haa kennu. Qaalii kee gootu rabbi si haa kennu. Qaalii haadha abbaa keetii gootu rabbi si haa kennu. Ee qaalii rabbii goote qaalii nama cufaa gootu rabbi si haa kennu. Atiis akkasuma rabbi si haa kennu. Lameen bareeda faajiru rabbi si haa godhu. Yaa rabbi aamiin. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-sami'ul aliim. Wa tub alayna ya mawlana innaka anta at-tawwabur rahiim. Allahumma farrij haajatana wa haajaati ikhwanina taammatan ya rabbal aalamiin. Allahumma balligh muradana wa مراد إخواننا تامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آجا قبدني آجا إسني آغوت. آجا قبدني آجا إسني آبوز. فتنا باجا جلا نجا إسنا باس. فتنا مخينا راجا نجا إسنا باس. فتنا بشاني را نجا إسنا باس. فتنا حركنا مار را نجا إسنا باس. حكم الرحمن نجا ربي إسنا باس. يا ربي آمين. يا ربي آمين. نجيان دفتني نجيان بكتي إسنا دكاس. malee rabbi isin irraa qabu gammachuu malee rifaatu rabbi isin irraa qabu kofla malee boo'icha rabbi isin irraa qabu yaa rabbi aamiin. Heerumte heerumte irraa ilma rabbi si haa kennu intala rabbi si haa kennu ilmoo sirraa booda aantee hin jinqatin gurbaan sirra fuudhee hin jinqatin. Qaceelloo aamiin jedhi gartee laala. Tokkichi bakka keetii rabbi si haa kennu. Bakka keetii rabbi si haa kennu. Ka qalbii si jaamsee si dhukkoomsee si aararraa hin baane si booda fidu rabbi sitti hin kennin. Katti aamiin jedhanii gartanii. Isinoo lama rabbi isin haa kennu. Maasha Allah maasha. Nama iyyuutu dibbee zaaricha nama iyyuutu adda addaa qaba bara. Zaaricha nama iyyuutu adda addaa qaba. Hayaa rabbi isin haa jiru. Akka isin feetan rabbi isin haa ta'u. Gabaabbachuu feetus tana gabaabbatu si haa kennu. Heddummeeffachuu feetus ilmaanii fi waa cufaatu si haa heddummeessu. Yaa rabbi aamiin. Qalbii tees hin dhawini. Haajaa tees si haa guutu. Barnootaan si haa guutu. Kabajaa kabarnootaan sitti haa godhu. Diin rabbiitiin kabajaa sitti haa godhu. Ka ammayyaatiin kabajaa sitti haa godhu. Akkasuma walumaanuu kabajaa isinitti haa godhu. Barnoota keessanii barsiisota keessanii fi dura taa'oota keessan amiirota keessan godha qaalii godhu rabbi isin haa godhu. Ammoo waniin ani isinitti dhaamu. Takka taniin isinitti dhaamu du'aayii boodaniin fixa inshaa Allah isin dheeressaniin gabaabsaati. Za'a maleetii bobbaatanii hulaa dura dhaabbachuun sangaraa nu nyaattee jirti laa. Za'a maleetii bobbaatanii hulaa dura dhaabbattanii hulaa isinii cufamtee hulaa dura dhaabbachuun sangaraa nu dadhabee jira. Garaa nu dadhabee jira. Nurraa miti. Anis amma lama mokanaa gad bobbaasa. Nurraa miti jechuun kararratti takkaa'u gurbaa janaajjanuu Hogguu gurbaa janaajjanaa yaatan isiniis intala janaajjanuu takkaa'uu hamma halkan qaaxiraa jimaa dhooytanii buluu kanaatitu hulaa isini cufa. Hulaan san akka isinitti hin cufanname arra ganaa hulaa nutti hin cufamtu ganamaan bobbaan warri ijoo halka baasaa yerrooti. Ganamaan bobbaatanii aboo hulaan nu cufa hulaan isini cufamtee jalaabii baana adiin kun gurraachi kun ala taa'u tana dadhabnee jira gu karaa gara olii gayyaanu bara. Wallahi hanqa isheen guddaan jiru sa ijoolleen tun maaliif akkana taatin wayin hanqa leenjii haadhaa fi abbaaf kan hinaa jennu takka geenye jirre jechuudha. Ijoollee tanaa miti haadhaa fi abbaaf leenjii kan hinaa. Yoo si cinqitee qoshaashaan himaarre siin jettees maallaqa sii nagama qisaaste isinis. Atis halkan gimaa nyaachaa bultee nama janaajjanaa bultee guyyaa ganama olaa si cufanis faayidaa malee bireediin takkitti qottesanii deebiti. Fatanaafaa qotanii deebiti. Namni irra deebi'ee siyaasa sarara ta'u ni jira. Kanaaf jecha ijoolleen tiyya dhaamsi kiyyaan akka gaa amiira waliigala mana kanaatitti an dhaamsi kiyya kanneen isinitti dhaamu akka gizeen isinitti hin dabarre ganamaan lafaa kaatanii ganamaan akka bakka tana bobbaatanii hiriyyaa teessan biraa dhookitanii isinitti dhaamaa inshaallah cuftii hayaa isiniin haayattu yaa rabbi aamiin aamiin waalaa zaalika beeqi subhaana rabbika.